Wanjoo gabrummaa mootummaan garboonfataaleen hedduun uummata Oromoo irratti waggaa dheeraaf baatee jiru xumuritti gochuuf ilmaan Oromoo hidhaan hidhattee kaabaaf kibbaan. Dhaggeeffattootaaf daawwattoota raadiyoo irratti biyyoolessa Oromiyaa jaallatamu, baga gammaddan, baga gammadne isiniin jecha, rakkoo neetworkiif yookaan hanqina teeknikaatiif isinirraa baanee turre. Baga gammaddan, baga gammadne isiniin jecha, deebinee itti dhiyaadhaa. Hanga xumura qophii keenyaatti nu waliin turaa jira. Namni kanaan duras qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti gumaachu tokkolleen godhini gumaachu godhutti jiraata. Yeroon kun hundaa'uun yeroo itti rafnu osoo hin taane, yeroo itti dammaqne walumaan xumur gabrummaa kana itti goonu waan taateef, kanaafiyyuu ergaan jajjabinaa hooggantoota keenya yookaan hoogganaa keenya sirras nu jajjabsi kanuma nuuf akeeka, jajjabaadhaa fi wantoota xixiqqoon. Dhaggeeffattootaaf daawwattoota raadiyoo irratti biyyoolessa Oromiyaa jaallatamu, kan daataa jirtan eebbifamtoota Waraana Bilisummaa Oromoo zoonii Kibbaa Cibra 30 Booroo. Akkuma kanaan itti fufuun gootichi Waraana Bilisummaa Oromoo zoonii Kibbaa Cibra 30 Booroo gam tokko leenjisee eebbisaa guyyaa har'aa Sadaasa 24 bara 2021, gootichi Waraana Bilisummaa Oromoo zoonii Kibbaa Cibra 30 Booroo magaalaa Nageellee lola ciccimaa kan diinaaf faasuu, kan sabaaf gammachuu gaggeessaa jira. Irraan seennaan. Sagantaa kanatti aansuudhaan kan nuuf dhiyaatu faaruu hiriiraa eebbifamtoota Oromoo zoonii Kibbaa Cibraa 30 Booroo marsaa bilisummaa yookaan imala gara Finfinnee jedhu marsaa 11ffaatiin faaruu hiriiraa yookaan sirni faaruu hiriiraa nuuf dhiyaata. Kanaaf iyyuu eebbifamtoonni keenya sirna kana yookaan faaruu hiriiraa kana nuuf gaggeessuu fi dirreetti ba'anii mul'ataanii jiru. Kanaaf iyyuu hanga xumuraa qophii keenyaatti obsaan akka hordoftaniin ammallee deebiin dhaamsi keenya. Sirna faaruu hiriiraa eebbifamtoota obbo zoonii Kibbaa Cibraa 30 Boorootti ittaana. Itti dhiyaadha. Dhaggeeffattootaaf daawwattoota raadiyoo irratti biyyoolessa Oromiyaa jaallatamoo, qophiilee jaallatamoo fi mimmi'aawaa wal duraa duubaan isin dhiyeessaa jira. Hanga xumura sagantaa keenyaatti nu waliin turaa jenna. Irraa gara fuulduraatti. Faaruu alaabaa. Faaruu alaabaa. Faaruu hiriiraa. Faaruu hiriiraa. Kan argaa Alaabaa gidduu magariisa. Alaabaa gidduu magariisa. Finfinneerraa keenya maqoo garsiisa. Bilisoomnuu malee garaa yoom nu ciisa. Bilisoomnuu malee.